Itti addeetti alaabaa Oromoo, alaabaa abbaa gadaa naa bittee dhuftee badiilaa jechuudha. Ee, bar bilbilaan waan quba qabdu quba qabdu siin jedhe. Waan Alaabaa abbaa gadaa itti addee ifiifillee bitattee naafillee bittee dhufte. Silaa bilbilaan itti quba qabaachuu baatte namni huccuu tana bitee dhufa, huccuu wal fakkaattuu nu bitee. Hedduu jaaladhu tana naa bittee lafa. Wallaahi naa silaa wal quba qabaachuu baatte huccuu tana bittee dhuftu, wal quba qabdan malee. Wal quba qabdan. Ati sheeyxaana wallaahi. Laa, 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 wal quba Wallaahi qabnu, ati lakkii wal quba sheeyxaana qabnu. wallaahi wal quba qabdan. Waan ifin jaalattee waan ifin feetu naanillee feete, maashaallah. Waan ifin feetu miti, fooyya'aa maal taate? Feete akkamitti akkana adda laa. Mootii kan fuudhe tiranaati malee irra dabbaa kana sirra. Wallaahi fooyya'aa. Nama waa sodaatu kanaatu san muudii qaba. Khalaas kaa fooyya'aa maal taate taala? Fuudhee tirraa naan irra dabbaa kana. Aboo dabbaa hin bariin, dabbaa hin bariin, intal dabbaa nama Amma dhufa. inni irraa bee. Nin baa Yoo dabbaa. dabbaa kan lubbuu ta'e irraa naati malee kee gaaza kana sirra bana. Fooyya'aa dabbaa hin bariin. Kai Abdallah irraa gabbee Abdallah kai. Dabbaa hin bariin. Fuula isaa dhageessaa mi? Fooyya'aa dabbaa hin bariin. Ayyee dabbaa hin bariin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota keenya, baga jiraattan isiniin jecha. Har'aan tana akkuma beekamu foozii maal mana keetii gootaa jechuun keessan hin oolu. Har'a viidiyoo mana kiyyattiin maru jira dhugaa gammachuudhaaf jechuudha. Ani har'aan tana Liinaan akkuma beekamu Abdallaa wajjin natti qabsoo'itii jeetii yaade malee nama akkanaan seenee. Liinaan nama hedduu miskiinaati, maashaallah tabaarakallah, dhugaa hedduun irraa gammadee hedduun galatoonfadhaan akka mataa kiyyatti. Kunoo ilaala, akkuma beekamu har'a mana kiyyattiin argama. Wallahi hedduuta kan gammadee hordoftoota kiyyaa, isinillee akka naaf gammaddan. Akkuma beekamu ilmi kiyyalleen kun Mubaarak mana kiyya na wajjin jira. Kottu mee Mubaarak. Kottu baabaa. Salaamtaa gaafadhu. Salaamtaa gaafadhu. Salaamtaa gaafadhu. Abdullah dhufanatti kutee. Abdallaan dhufee kutee? Akkasii Mubaarak illee narraan tana asitti argama. Isuma ka xiqqaa kanattu duraan aaree isiin ture. Hedduun itti aare. Aara sana eenyuun na keessaa balleesse? Liinaan na keessaa balleesse. Akkan irraanfadhu na goote. Liinaan dhugaa nama hedduu miskiinaati. Ani hedduun irraa gammade Liinaa. Duraan Abdallaa wajjin na qabsoo itteeti. Tana eeki jettanii nakkaati jeetiin ture. Maashaallah, akka nan eege san irraa nagarree hedduun irraa gammadee. Akkuma beektan arraan tana Liinaanis ni dhufti jeetiin yaada qaba. Ani gammachuudhaaniin arraan tana mana tolchuu deemaa jechuudha, na faana tura. Ammanas sirreessa jeetiin dura dhufnee akkasitti naaf Mubaarak gammannee jechuudha. Gammachuun tiyya gammachuu teessanii. Mubaarak. Mubee. Fidi. Shukran. Akkasii. Eenyu? Eenyu? Liinaa dhufee fakkaata. Dabale kun dabale. Maarak. Hai. Abdullaan dhufee isaa? Maal asii gootu? Maal asii gootu? Maaliif mucaa isaa fidde? Mucaa isaa fiddee? Eh? Maal? Mucaan kiyya maal irraa qabda mucarraa? Mucaan kiyyaa mucaa maal irraa qabda? Maal irraa qabda? Ati fooyya'aa maal taate mucaa kana waliin gaddisee Abdallaan gaddee? kabaja kabajaan qabdu. Mucaa maal irraa qabda? Darsaan gurguruu dhufeera Darsa darsaan. gurgurtaa? Wallaahi! Darsa gurgurtaa? Mucaa ayyee mucaan kan Maal godhee. na fuudhii na gurgurii malee darsan gurgurtu kam? Kaameraa homaas ka'e. Bagaan kaadde kaameeraa irraa achi deemee si dakal waa'ee kaameeraa. Darsa kanan gurguruu dhufeera. Darsa guurtaa? Wallaahi darsaan gurguruu darsa gurguruu. Darsa kana guurtaa? Mubaarak, darsa keenya hin gurintiin. Hin gurintiin darsa keenya. Hin gurintiin. Irraa Darsa darba. kanan gurguruu deema. Darsa gurgurtanuma sittuu na fe'e. Eegaa darsa kana Darsa fooyya'aa. maal irraa qabda deemnee? Deemnee maal darsa maal irraa qabda? Kanallee akkuma fiddetti garagalchite. Laa ilmoo tanallee waan hin jedhe. Ilmoo daa'ima kanaa sirra waa jedhu. Darsa namaa tuqne ussii beekaa miti. Badina mucarraa mucaa jira. Ee jiraan jetti bar fooyya'aati maal taate? Mucaa waan inni dubbatu ni. Eenyuti darsi? Irraa darbi gaa darsa maamaan tuqinjini. Hai. Safooyya'aa maal taate ilmoo tanallee ilmoo. Guyyuma lamaan kanatti ilmoo Ati tanallee. mucaan daa'imni kun waan beekootiin beektu sila. Akka waan beekuun akkami? Ilmoo waan ilmoon daa'imni sun beektu beektu darsa kamii darsaan gurgurattee bitee bitu. Wallaahi darsa kanaan gurgura mana hin jirtu, wallaahi mana hin jirtu yoo jedhu. Darsa gurgurtaa. Mana hin jirtu yoo jedhu. Haati Abdallaa darsa kana taan tuqe. Akkam? Eega kana taate. Akkam? Kana taan qabadhu. Kan inni irraa beekan. Maal eessatti hin ba'a? Wallaahi hin ba'u, manni kun kiyyaa sun kiyya. Darsa kana. Edda nagaan hin buleemi. Ati maaltu si fide, maaltu si mana kana maaltu si gabbuuse? Habuuka. Ee maayiti mana kana keessaa bulee nurraa deemnaan jettanii deebisee dhiisee mana. Siree taana safee. Qulfii kiyya fidi mee. Qulfii maal? Qulfii manaa fidi naas. Wallaahi billaa qulfii kan waan of bareedu wallaahi kan. Edda mana sanii deemnaan jettanii si fiinaa walii galtan ati fiina dha. Liina la liina la. Gattaa'e mee gattaa'e. Liina liqimsi Gattaa'e liina la. gattaa'e. Liina liqimsi. Gattaa'e. Liinaatti dubbata dhaggeeffadhu amma. Liinaanis dhufu jirti. Akkam? Nuti har'a asii qamaaneeti ati wararree asii du'aa godhu yaana buna dhaabbanne. Buna dhaabbanne. Nun jeeqin. Mana sirreessi jeetiin isii dura dhufee mana liinaan dhufu jirti. Liinaa mana kana dhufu jira. Dhufu jirti ee maali yaa dhufte? Fuuzii amma dhufuutti dhufte jira. Liinaa mataa kiyya gubbaa dhaan. Liinaa Mataa kee gubbaa mataa. Liinaadha waan takka jiru. Mee baaba gattaa'e. Mucaa kan lakkisi mucaa kan madeengaatti arrabsituu bara Baga mucaa. darrabse maaliif mootii jaabar mucarraa maal qabda? Foozii ati maal taatus be? Mucarraa. Akkam? Maamaa ati kiyyaami? Haa. Ajab gudii rabbi kottu baba kottu bira. Firjin. Hanqammatee osoo ati mee foozii awwaan barka ni beeja. Liinaan deengattee kalee galgala dhuftee kan liinaa jala keessa ishee bakka Liinaan dhufuu jirti amma yoo asii jirti laal jaraan tana nu hojii safaatiin asii du'aa godhu naana. Wallahi foozii ati silaati mana kana jiraachuu baatte. Mee dhagee waan takka silaati mana kana jiraachuu baatte. Wallahi fadhii tanaan gurguradhe jedhin. Wallahi Wallahi ni gurguradhe jedhin. Fadhii tiyya gurgurte jechuun na gurgurte jechuudha. Akkam fadhi. Fadhii tana qubaan qabadhu mee hojii. Foozii abadaan kana dhibe. Liinaan ajee maal godhachuu dhufte? Maali maali? Liinaan har'a gammachuu tiyya hedduu naa gammadde. Liinaa jechuun nama dhugaati. Si galee hedduu naa gammaddee hedduu mana kiyyallee asitti du'aamaa goonaa asi qamaanee har'aan tan du'aa goonaa asii ati horarraa jettee. An keessa jiru Abdalaan hin jiru jechuudha. Maal goota ati nu biraa? Maal goota? Ati deem kaa mana kara mana keetii. Ayyee mana kana itti deemnaan jettee dhufee mana kana keessaan buleemi. Ayyee hayi beeku achi bakka haa godha. Isaa dina tumta isaan barra yoom naa raara. Mana yaa boosi na dhaarsu hayi manuma sanii gadi Isa akkasii na tumta isa yoom naa raara. Liinaa maal jette hayi gara mana kanaan deemtu manuma kana haa teessu an dalagaa bultiin deemee deeme. Mirga qabda. Niin deemee deemee. Bakka jette Liinaan maaliif jennaan bakka isii taataa teessu jette laala. Alaa kee fisititti na caqacaquun feetu Liinaan nama miskiina nama Bakka lubbuun teessi fayyadamte hin teessu. Alaa kee fisii bakka isii tole haa teessu. Hin teessu ba. Wallaahi hin teessu fooyya'aa siin Mana baasuu. Liinaaf taa'uun hin danda'ama. Wallaahi taa'uu hin dandeessu. Liinaan mana kana dhufuu hin dandeessu. Liinaanis mana kiyya taa'uu dandeessi. Hin dandeessu fooyya'aa. Wallaahi isa mirga qabu hin dandeessu. Tokko waliin nu qaba manni keenya tokko daruuri. Kana wayi. Ana amma bara. Mubaarakuu Ati amma dhage waan dhuftee. Waan ijoollee xixiqqoon beektu ati kami wallaan Abdallaa. Ati mataa na nyaachuu dhufte malee fooyya'aa. Lakkii mataa Wallaahi waan nyaachuu birootiin dhufte. dhufte. Wallaahi Mataas waan. nyaachuu dhufte. Sidiise akkuma sidiise Waan hin teessu. Mubaarak beeku akkamitti hin beekne. Sidiise akkuma sidiise san hin teessu. Maal achi godha? Ee kan duraan mee sidiise bara. Mana Liinaa moo? La. Zaan fedhe dhaqeeti. Zaan fedhe mana kiyya gala. Manni Liinaa mana kiyya. Yoon fedhe achiin oolee bula. Liinaan yoo fedhe asoo deemu. Bar fooyya'aa. Liinaan na bira jirtu jettee ammalii waa'ee Liinaa naasee. Tamaam. Waa'ee liinaan jenne bar fooyya'aa. Hayyee ati liinaa maal gootee garagalchite meessu? Maal Waan si jedhe? takka gara waan takka godhee gara Liinaan sababi liinaa ta'e sababiin mana san keessatti mana liinaa irraa deemii jee balaa si buusu jiru. Hajee liinaa dhugaa dhufteetuma waliin nu bulfachuu qabdaa jetteetu harkaa lafaa kaatee harka dabbantu akkami? Dhugaasiiti. Akkam ta'eef Dhugaasiiti. Haa qalaaltee garte haa kana waan machi ilaalanii mul'atu kana dho'isuun qabdu haa akka kana dho'isu. Wallaahi billaa duraan isin waan isin jidduu jiru duraan bilbila wal quba qabdan malee wallaahi namni dalagaa irraa dhufee Bilbila ol bilbila ni jalqaba. Liinaan- Viidiyoo ati narra dalee viidiyoo ati gaafa kana akkasitti gocha narra gootan viidiyoo san laaltee. Fooziyaa Liinaan- Garaan na badeettee dhufte Liinaan. Wallaahi. Fooziyaa liinaan lafaa dhuftee bara haa bultu intalli galtee jaatee Ati hin gocha na godhe sanii gammadu bara. Abbo gochiin si godhan jiru. Gocha na godhe sanii nama gammadu jira. Hayyee ta'e amma liinaan mee eessitti? Eessitti? Bakka feetaa jiraatti dhufu jirti Liinaan. Eessa? Dhufu jirti asitti qamaanii asi buna dhaabbannee asuma Laa asitti amma namaa. Guyyaa soomana lolee Dhageessitti caqacaqiin. Dhageessitti hima. Soomana loole feetu soomana loole feetu soomana loole. Amma liinaan mana kana nama dhufu jira keessumaa dhufu jira obboleessa kee afaan dhufu jira. Maal godhan asi? Isin deemaa mana liinaa dhaqa. Alaabaan kana laala isaan achi adeeqanii asi. Asin dhaqa fooziyaa mana san teessanii isin hin jeeban taa'uu feetanii mi? Maal jennaan? Taa'uu feetanii mi maal ta'eeti bara? Obboleessa isaan mana kiyya irraan ka'u hojii irraa ka'e inni maal ta'e? Hai. Makattaa gad deebisu. Anaa hojii safaatiin. Bara obboleessa kee kabaju jechuus mi? Hai. Obboleessa kee kabaju manaan galchu jeetiin jira. Obboleessa kiyya achi haa taa'u fa'a. Maal kalees fuuldura qamaanii michi dhufee kute. La obboleessa kee faa dhufu jira. Kalaas namaa hojii dhufu jira. Mana kaan teenyaan jeen. Mana kaan teenyaan jeen. Dhugaan Mana kana hangeessi. Dhugaan si haa dhufu. Amma dhuftu kai. Yalla kai. Hangeessi laa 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 laan ka'u. Hayyaa kai fooziyaa karaa mana sanii. Hin ka'u tijee. Kai miidhaa walii galtanii mi? Deemee narraa gabbee yaa nama rabshaa si. Yaa fi harka kana dubataa eessatti hin deemaa. Abdallaa kabaji Bakka deemaa deemu. gabbee. Deemi diinaan isa soo mana kana dhufne. Keessummaan na dhufu jira jee. Injuul Liinaan ati deema malee Liinaan mana kanaan deemtu. Keessummaan na dhufu jira jee obboleessa kee faa dhufu jira. Obboleessa kee deema namaa hojii dhufu jira. Nama gurguddaa sana nama kabajaa qabu. Gurguddaa wayi gurguddaa. Wallaahi gurguddaa. Kee kana ijoollee sossobeeti. Safoo ijaa maal ati Na jirtanii? dhaggeeffadhu. Ati deema malee Liinaan mana kanaan deemtu kee narraa deemu. Sababni an deemus bara liinaan deemtu tokko obboleessa kee faa dhufu jira asitti ammoo Tokkoo miti deemna. haa Liinaan asitti wajjin taa'u deemnaa minaa. Fardi dhufu jira bara. Ati mana Liinaa waliin nu aarsuu feetaa mire. Taa'addaa nu aarsuu hin dandeessu. Aaru aaru Filima kana ofirraa faamnee. Foozi aaru siin hin jenne maal taate ture? Filima kee kana ofirraa barree jira nuti. Waliigaltanii sibiila waliigalee Egaa. nan galchu. Duuba olee. Tattaa'u. Maali naaf ta'u maashaallah nurraan jettu. Inni dhaabne foozi maal taate? Maali ree? Yoo dhagge Silaa achii waliin nu dirtee achii waliin nu dirtee. Filimni kee hundi si jalaa ati dhagge tokkoffaa irra sibiila. Kalee galgala liinaan akka dalagaa dhuftee ani huccuu takka shaarbii tamataa san ta wal fakkaattu isinii bittee dhufte. Wallaahi ati bilbilaa liinatti haasoo jirti malee fooziyaa. Laficha Hedduu dhufa. galatoonfadha Liinaan kun Wallaahi billahi. Wallaahi naafa. Wallaahi laficha Waan dhufa ati fooziyaa. naan bitin naa bitte Liinaan. Maal godhuu siin sila mataa kiyyaa of hin danda'u obboleetti danda'amee Waan siin ati bitte. naan bitin naa bittee bara. Inni maal ta'e silaa narraan gammadu. Nama raatti nama tun. Bilbilaan itti haasoo jirti malee liinaan Narraan gammadu. Itti addeetii alaabaa Oromoo alaabaa abbaa gadaa naa bittee dhuftee bara Liinaa jechuudha. Ee bar bilbilaan waan quba qabdu quba qabdu siin jedhe. Waan Alaabaa abbaa gadaa itti yaaddee ifiifillee bitattee naafillee bittee dhufte. Silaa bilbilaan itti quba qabaachuu Alaabaa baatte Oromoo namni huccuu tana tana bitee dhufa huccuu wal Alaabaa fakkaattuu nu Oromoo bitee. tana hedduu jaaladhu tana naa bittee laa. Wallaahi dinaa jira wal quba qabaachuu baatte huccuu tana bittee dhufte wal quba qabdan malee Wal quba qabdan. ati sheeyxaana Laa, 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 wal quba qabnu, wallaahi ati lakkee wal quba sheeyxaana qabnu. wallaahi wal quba qabdan. Waan ifin jaalatte waan ifin feetu naanillee feete maashaallah. Waan ifin feetu miti fooyya'aa maal taate? Feete akkamitti akkana adda laa. Hai. Waan ifii feetu miti bilbilaan quba qabda malee ati dhuftee lafichi silaa mushaakilaa irra gahu silaa Abdallaa akkanaati bilbilaan wal quba qabda liinaan achi dhaqe naan jette jettee natti himte anuyyuu wallaahi ati mistira kee waan safee silaa fooyyii waliin baafne gara si baay'ise malee. Ayyaa yallaa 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 karaa mana sanii ayyaa karaa mana sanii. Deemtee narraa tokko. Ayyaa kayba yallaa. Laa laa laa. Kayla qaba. Siin jafa qaba narraa yallaa karaa mana sanii. Shafa duraan bartee mee. Mana Mee naa tuqe. Karaa mana sanii ayyaa Fidati. karaa mana sanii yallaa. Ittiin gabbaa. Aboona gabbee liinaan arraan tana wayii bittee dhufu jirti. Fooyyii bakka Wayii bitee dhufaa na dura mana galii mana nuusi sirreessee amman dhufaa. Kalaas deem garee deem gaafee kaydeem. Waa hunda sirreesseetiin eegaanis dhufu jirti. Naa bulee bareede mana sanii deem naan Narraa deemtu moo deemtu amma? Hin deemu. Wallaahi hin deemu. Sii dhoofaa qaba Abdallaa. Wallaahi hin deemu. Yoo hin deemne dabbaa kanaan sirra dhoosa akkam. Dabbaa akkam? Dabbaa kanaan mataa si dhoosa irraa yoo Laa Dabbaa fooziyaa. kanaan mataa Fooziyaa hin taphatin dabbaa. Dabbaan hin taphatin. Dabbaa kanaan mataa si dhoosa. Dabbaa akkam? Hayi narraa gabbee gaasa kanaan mataa Dabbaa matbaa kaay. Wallaahi dabbaa hin Gaasa godhu. kana gartaa? Gaasa kanaan mataa si dhoosa. Dabbaa wanni gaasa mataa as kan dhimee dabbaa. Qarraa as kan aboo qarraa as kan dhaqaa siin kabala malee. Dabbaa kanaan mataa irra. Amma yoo narraa gadi hin baane dabbaa kanaan mataa irra. Aboo achi deem qarraa. Ibidda kanaan mataa irra. Fooziyaa qarraa. Fooziyaa qarraa dabbaa. Fooziyaa dabbaan kun taphan ta'u. Ibidda kanaan mataa irra. Dabbaan kun taphan ta'u fooziyaa. Kayi narraa gabbee. Aboo dabbaan kun taphan ta'u. Ayyaa gabbee jallaa fooziyaa ayyaa laa. Ibidda kanaan mataa irra si banaa. Dabbaa qarraa hin taphatin fooziyaa. Maaliif hin taphanneen? Akkam? Deemna irraa gabbee haa Aboo dabbaan hin taphatin kaa. Laal, arra lubbuu Fooziyaa, teessirraa yoo wallaahi. lubbuu teessirraa naan jedhu. Wallaahi hayyeen koo kana na baata fooziyaa. Wallaahi na baata. Mee na baasi mana kana ni taate. Yaa ati lubbuu teessirraa naati malee irra dabbaa kana sirra. Wallaahi fooziyaa. Nama waa sodaatu kanaatu sirra muudii qaba. Khalaas kaa fooziyaa maal taate taana. Lubbuu teessirraa naan irra dabbaa kana sirra. Aboo dabbaa hin bariin dabbaa hin bariin hin dabbaa nama Akka dhufa. hin irraa bee. Nin baa Yoo dabbaa. dabbaa kana lubbuu teessirraa naati malee kai gaasa kana sirra bana. Fooziyaa dabbaa hin bariin. Kai Abdallaa irraa gabbee Abdallaa kai. Dabbaa dabbaa hin bariin dabbaa hin bariin. Dabbaa hin bariin. Fuula isaa dhageessaa mi? Fooziyaa dabbaa hin bariin. Hayyee dabbaa hin bariin. Dabbaa hin bariin. Dabbaa hin bariin. Fooziyaa wallaahi dabbaa. Fooziyaa wallaahi dabbaa. Dabbaa hin bariin. Chiba bira.